Oromoon didde. Hin didde yaa Oromoo tiyya, hin didde, hin didde rifeensi tiyya tun hinuma didde, hinuma didde. Waan abaarree gurra jala dabaruu diddeerti, bakka abaarreen ishii gurra jala akka hin dabarre jedhamtee tabaarramte. Gurra jala hin darbinii jedhanii. Hin didde akka hin didde kinu namni tokko tokko fidee fideetuma asumarratti akkas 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 faa goggodha. Wayyo. Numa didde bariyaa ijoollee Oromoo. Nu fuute allaattiin numa didde bar. Akkana kan godhasan. Inu asiin. Shaa. Shamba. Shaa. Shamba. Wayyo yaa rabbii kiyya. Nati waan garaa kiyyaa hin agarta, rifeensuma tana naa dheeressi maaloo. Maalo yaa waaqa koo naa dheeressi rifeensuma tana, rifeensuma sun jijjiigdee suma dara. Ah, isinuun dubbisu ani rifeensi tiyya gaafa dheeratte. Isinuman dubbisu. Isinuman dubbisu maaramii. Borci illee balleesseera bar. Borci illee balleesseera, shuuf. Borcis balleesseera. Jaarsa argachuuf bar waan waa baay'ee ta'aa jirra nuti, aarsaa baay'ee kaffalaa jirra. Oromoon tun namaa quba hin qabdu malee. Quba nuu qabaadha, baay'isoo akka wareegama lubbuu kennaa jirru nuti. Akka wareegama lubbuu laachaa jirru. Balleesseera, borci illee godhaa. Waanuma bicuu ishiitiin naafe. Kiiloo 80 galeera. Qallaannoo 80 jechuun waan qallaalee, kiiloo 80 galeera. 94 irraa 80 galeera. Kiiloo 94 ture, amma 80 galeera. Asammareetu asammareen buna biddiire laalachi immareetu. Innaa lillaahi wa innaa raaji'uun. Ara kana shaashuma itti hidhanna. Qaxxaleetuma dhaabata barla. Meeshuma yaa maaramee yaa maaramii biyya kooti. Qaxxi ያው ምንም ወደ ታች bakka akkanatti dhaabannaan dhaabate gaafamtuu gadi ishiin qabu. 47 bareedaa. Deemaa isin natti himaa gatii kiiloo kiyyaa. Oh, 47, 47 akkamitti afarsoo. Arrabni keessatti ilaalee waan arrabatti baasta saree. 68 gaariidha. 57. Onnaa laayilaahii. Sintuu natti hima gatii kiiloo kiyyaa. Kole gooftaa warra qe'ee keenya. Uskutu. Bani Adam uskut jedha. Ani beeka kiiloo kiyyaa gama akkan ta'uu fedhu. 70. 70. Laa amma barani, amma 70 miti barani. Amma 80 barani. አሁን እኮ 80 ነኝ። Amma 80 hoo barbaaddan booddee mazaname isinitti agarsiisa. Amma akkoo 80. 80 kanarraa hin gadi bu'uu fedha. Hiyyee afarsoo kan akka keetii kana baran irra gadi garagallaan hiyyi daaraan si nyaachisa gara beekta miti. Wallaahi kan akka keetii kana daaraan godhaan. 80 bichaa. Ee, 80 kiiloon kiyya. Jechuun duraan 90 tureeyyuu irraa qannase kaa. Dur yeroo tokko immoo akka malee furdadhee 94n ture. Agartanii turtan miti geessan miizana kiyya. Sinuttu agarsiiseera bara. Akka malee furdadhe geessan jedhee geessan, galgalallee nan nyaadha, raatallee waan hin argittu waan geeddarba gizeen hatee nyaadhu san achi qannase nan hiise, galgala galgalas nyaachuu hin dhiise, qursiis nyaachuu hin dhiise, achumaan qannasaatuma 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 dhufee amma 80 irra gahe. 80 kanarraa immoo inshaallah ganaan gara 60tti gadi bu'uu fedha. Ganaan gadi bu'a. Kiyya durii sitti hin deebi'a. Gannii durii akkana jirtu san ittiin deebi'a. Na agartanii jirtan miti, suuraa kiyya durii akkana jirtu san ishiitti hin deebi'a. Kunillee hin badaamu. Kunis amma akka duraatii miti, badaa jira, argitanii. Watermelon jedhe abbaan abdii. Watermelon guddichaa jedhe abbaan abdii. Isallee hin balleessa. Warri ergattan kun maaliif ergattan amma? Maal na gaafachuuf? ጥያቄ or መልስ? Seenaa kootu siifin kenna, Sumayya. Sumayya. Sumee. Sumayyaa intala Arsii. Waatuyyuu bubbeen dhufee bubbiyyaas dubbis, bubbee si fudhatee deema bara odoo dhufe siifin kenna. Borcii kanallee siifin laadha. Watermelon jedhan kanallee siifin qannasa. Daabballee waan bicuu xanuun qabu anuman qabu san irraa siifin kenna. Kootu siifin kenna siifu. Sumayya. Sumayyaa intala Arsii. Bareedduu irra sikkoo mandhu siifin kenna wallaahi. Ati damteerta baay'ee. Gaafiin qaba. Nyaanni gaafiin kee. Na gaafadhu. As jalatti katabe sin galcha. Gaafiin kee maal? Amma ani jarri xiyya waan ciistee jirtuuf illee seeneef. Wal jala sesseentee wal hamma ciisteerti. Kan qabu qabatee fincaa'ee Oromooti. Gaafiin qaba. Gaafiin keessan maa inni? Abboo, isin chigiriin taasisanii fixxanii liifuma tanan cufa. Isin barruun argitan barrakkoon keessa isinitti. Maammadoon lafa qotuu dandeessu, sirritti dandeessu taanaan koottu. Faddal. Maammadoo jabaa. Jabaasa. Sijjammaran mani. Ijoollee Wallootti malee Oromoo. Noorumaan ijoollee Arsii sanatti illee hin fedhu. Ijoollee Walloo. Ani gaafii sirraa qaba. Ani ijoollee hin Oromoo, ijoollee Walloo, ijoollee Arsiititti. Ijoollee Arsiitti illee, ijoollee Shawaatti illee, ijoollee Jimmaatti illee, ijoollee Wallaggaatti illee. All people, Oromiyaa people itti Oromoo. Wallootti Oromaan. Walloo. Maaliif jennaan ijoolleen Oromoo teenya tun iyyii jaarsi niitii isaatillee yeroo jaarsa irraa fudhatee numa dhiisti. Zuma jetti. Dhiirri niitii isaa irraa fudhate. Ani Wallootti galee tanaan waan Oromiyaa bilisoomsitu dhalcha. Ilmoon kiyya mootummaa ta'a sijjammaramu. Wallaahi. Ilmoon ani dahu mootummaa ta'a. Bakka biyyi kana bu'a. Abbichuu irraa aangoo fudhata ilmoon ani dahu. Kootu Wallaggaa tolee, hin dhufu Wallaggas, maaf hin dhufa Wallagga? Ati Jimmaa arrabsi. Arsii malee hin taphatin. Ani Walloo isin jedhe jira, gurri keessa isin haa dhagahu. Ani Wallo. I am Wallo. Shawaa warra biyya abbaa keetii. Shawaa warra biyya abbaa keetii naan jedhan. Bara Oromooti. Siif Wallaggaa maaliif nuu jetta? Mirga hin qabu ani Walloo ta'uu. Ani Wallo. እንደውም ani Gondoreedha በቃ I am Gondor. Gondor. Gondor Gondor. የቴዎድሮስ ሀገር፣ አንዲት ኢትዮጵያ፣ የዋልታማ ሀገር kottu baaleedhaan jedhala. Balaa sittaa bu'u. ጎንደር ጎንደር የጅኖች ሀገር። ምቀኛ laal. Inni naaftii bara kanaamatti wal fuudhuun barbaaddu. Dubartii Oromoo maaltu irsa dhoo'ee, maaltu Kaayirootti naqee, maaltu Suuditti naqee, maaltu Dubaayitti naqe? Miqqanyaa sii kanaati. Utuu miqqanyaa garuu baatte hunduu irsa qabdi. Amma miqqanyinatti sii kanaaf Dubaayitti naqamtee kun baradistee dhiqxi, tun irsa wal fixxi. Ta heerumte wal hiikti, wal fuuti, wal qayyarti. Si haa qayyaru barri si gadaani ammalleen. Dubartii Oromoo tana waan qinqinimatti naqe. Muka nyaadhu bo walitti qabdee nama baarin taree. Abshir lubbu bakka ayyaadin ati. Waltaane Siifin ergaa imorraa, siifin ergaa suuraa asli ka barbaadde. Aqi siifin ergaa profile kaayyadhu. Yookaan immoo kan imoo kiyyarra jiru screenshot godhii fudhu. Imoo kiyyarra jira mii, screenshot godhii fudhu. شو مشكلة يعني. Ati himorrollee ana kaattee deemtee jala janta. Eeka. Footoo sii malee homaan agarree sobdee asii. Sobdee akkas garaa basa jettuuf taati. Deemi Qura. fudhu. Facebook yaalaa is fudhu maaloo aslii naganni yaalaa hin jira. Maal footuma isaa dhabdee ati hoo? Facebook isaa irra is dhaqi fudhu. Aslii Oromoo itti ajitee barreessite Facebook nuu qaxxitaa morma qabeenaa fida maal si jala na oofee ana si jammar. Deemi fudhadhu qabeessa. Aslii Oromoo jedhee barreesse ofumaa morma qabeenaa fida TikTok Facebook nuu maaltu si jala na oofe iftii tonarraa bu'e ala taa'u. Reedii fi aslii ara reedii ani utuma fincaanumti isaatillee qorichaa rifeensi kee kusiif guddata utuu jedhani naqu toora isaa abadaan. Rifeensi kee kusiif dheerata fincaan reediitti duunaan jedhanii fincaanuma isaa kanallee dhaqu ani reedii bira. Fincaanuma Reediyyoo fakkaatti. Ati mijjeessisuu adda gitti koo. Reedii naan jedhu agartuu reedii naan jedhu mucaa mataan dubartiirratti qulfiin qollofame. Foo maal arsiin godhe ummata maana galaafattan. Warri koomentii nagarii barbaada dhiise. Yaa'ii barbaada warri koomentii waan taane nama gaafata. Baatee deemtee yugosh bakka baatee si warri komentii baate tuqxan ishiin irra laallattum akka fedhe dhoqqomti. Isaa isin tuttuqinaan cuqqaaltitu mucayyoon irra diban deemtu asli kiyya Nagaa sinaa turi. milkeessu ba'a. Ayyee nagaa turi.